Akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbatee minal mu'miniina rijaalun sadaquu maa aahadullaha alayhi. Mu'uminarraa jela mu'uminarraa dhiiroowwanii jira kan gartee duba waan Rabbiif ballama seenan dhugoomsan. Diin Rabbiitiif ni tumsinaa, ergamaa Rabbii cinaa ni dhaabbanna, ergamaa Rabbiitiif ni tumsinaa ja'anii ballama Rabbiif seenan san dhugumaan hojitti jijjiiranii jira jaaduma. Arraan tana gartee dhaamsi da'awaan bakka hundarraa ni godhama. Namni gartee akkuma waan aadaa tokkotti ilaalee khuxbaan godhamuunis silaahuu gartee wahuma jirtu takka akkuma aadaa tokko ilaalee da'awaa godhamtus akkuma aadaa tokko ilaaleetuma mataa lulee ni dheerattee fi ni gabaabbattee qofa irraa qabatee deemu jira jechuudha. Waan dubbatamu kana hojitti jijjiiruutu nutti ulfaate. Abu Dardaa rahimahullah maal jee gaafa kan Namni tokko sadaqaa takka hin sadaqatu sadaqaa akkaan gaarii maalirra namatti waan takka dhaamsa takka himtee namni dhaamsa sanirraa fayyadamuurra wanni akkaan gartee duba namni fayyadu hin jiru jeetuma wanni akkaan sadaqaan gaariin hin jirtu jee. Jannata arkachuudhaaf laffaatii feesisa obsa feesisa jannanni waan lubbuun jibbituun marfamee jira halkan kaatee dhiqattee subii salaatuu Akkasuma ammallee gartee duba gizeen lubbuun ka'uu hin feene kaatee ibaadaa godhu waan adda addaa waan lubbuun hin feeneen jannanni kun marfamee jiraa beekanii garuu booddi isaa milkii zalaalamii beekanii karaa jannataa kana seenanii. Akkasuma ammallee karaan ibiddaa waan lubbuun feete waan lallaaftu fefeetee lubbuu teetii jala fiignaan karaan ibiddaa gartee karaa laafaadha gamanumaan seentaa beekanii irraa fagaatan booddeen isaa immoo hoongoo zalaalam waan ta'eef jechuudha. Ummanni gartee duba sahaabaa san Qur'aana ni qara'an akkuma keenyaa kanatti akkuma keenyaa kanatti hiikkaa isaatis waa hunda qara'an garuu akka keenyaa ifirraa achi hin dhiiban ifirratti fassaran jedhu. Qur'aana bu'e kana ifirratti fassaran wanni takka hoggaa dubbatame na baana anaaf wanni kun ja'ame wanni kun gartee na laallata jettee gartee if sirreessuudha qabdi jechuudha. Nutti himamaa ooluun tun akka gartee aadaatitti ilaaluu hin qabnu jechuudha. Nuura qalbii irraa qabsiifanne garuu jamte baritti baananne isaani bar karaa sirri ganne silaa dukkaana keessa dhaabaane. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى صحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. هيا بلينك يا الإسلام Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka masjida kana keessatti irra caaltuu bootaa kana keessatti walitti isin qabetti jannata keessa Rabbi walitti isin haa qabu. Amiin. Yaadaa muraada keessan ka kheyrii hunda Rabbi isin haa guutu. Amiin. Akka isin yaaddan akka isin niyyattanii olitti Rabbi isiniif haa ta'u. Amiin. Duniyatti jiruu bareedduu akhiratti jannata Rabbi isiniif haa kennu. Amiin. Akkasitti gartee duba sadarkaa teessan ol haa fuudhu. Aamiin. Ee obboleessa kiyya ustaada keenyallee dhaamsa bareedaa nuuf dhaamanii yaadaa muraada isaa rabbi haa guutuuf. Aamiin. Ee ilmii gubba gubbaan rabbi haa dabaluuf. Aamiin. Nutillee warra dhaamsa inni dabarsa kana fudhatee itti fayyadamu rabbi nu haa godhu. Aamiin. Akkana jechaa inshaa Allah yeroo gabaabduu qabnu kana keessatti waniin hin dubbachuu barbaade maali? Ee mee arraan tanaa seenaa qur'aana rabbii keessa jiru takka laalla inshaalla. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa seenaalee hedduu qur'aana keessatti nuuf dubbate akka ani fi gorsa irraa fudhannuuf seenaan qur'aanaa akka seenaa huraafiyyaa biraatii miti seenaa namni irraa gorfamuu qabu. Suuraa Qur'aana suuraa Saba keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Nabiyyallaa Daawudii fi alayhi salaam Nabiyyallaa Suleymaan dubbatee ni'imaa Rabbiin isaaniif kanne irratti akka galata galchan akka ni'imaa sanitti hin kafrin dubbatee Waqaliilun min ibaadiya shakuur Gabroottan kiyyarraa ka Rabbiif galata galchu Waa xiqqashoo jeeti dubbatee jedhuma. Akkuma beekamu Nabiyyallaa Suleymaan mootummaa guddoo kanneef Rabbi subhaanahu wa ta'aala, kan qilleensa gartee duba ajaju, kan jinnii fi shayxaanaa fi hundi gartee duba isaaf dalagan, mootummaa ajaa'ibaa kanneef, kan mootummaan akkasii achi booda hin dhufin. Sanirratti gartee duba inni galata Rabbiif galche. Rabbiilleen aaliin Daawud akkaani fi galata Rabbiif galchite dubbata. Itti aansee suuruma Sabaa keessatti warra faallaa kanaa ka Rabbiin irratti qanani'ee qananii Rabbii isaanii kufrummatti jijjiiran dubbata. Eenyu isaan? Ummata Saba. Maal jee dubbate Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. جي رب سبحانه وتعالى أمة سبع، حديث رسول عليه الصلاة والسلام، سنن أبو داود خيستي وديفة خيستي، suuraa Quraanaa Saba kan jaamu jira. Ummata kana jechuun Saba jechuun kun intala moo dhalaadha moo, maqaa dhalaati moo, maqaa dhiiraati moo, maqaa lafaati moo jaanii Rasuula alayhi salaatu wassalaam gaafatan. Hoggaa kana gartee Rasuula alayhi salaatu wassalaam, Saba jechuun maqaa dhalaatii sii miti, maqaa lafaatii sii miti, maqaa gartee duba nama dhiiraa tokko hojii. Inni kun gartee duba ilmaan 10 qaba. Ilmaan 10 irraa ilmaan jaha biyya Yaman keessa jiraatan, ilmaan afur ammoo Shaamti, kara Shaam deemaniiti achi jiraatanii jee. Hortee isaa kanaatiitu Saba jedhanii maqaa abbaa isaaniitiin if moggaasan jechuudha. Akkuma nuti horteen teenya, sabni keenya maaliif keenyaaf Oromo, Oromo abbaa keenyaami, Oromoo irraan Boorana, Bareentoo akkasitti dhufee jechuudha. Maanni Sabaa kunis abbaadha, ilmaan 10 qaba. Ilmaan kurnisaa kun biyya takka qubatanii, biitti san Sabaa jaamtii jedhuba. Eessa jirti biitti tun? Biyya Yaman keessa jirti, Yaman keessa jirtii jedhuba Sabaa tun. Duba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana Rabbiitirraa wanni hedduu nama ajaa'ibsiisu, warri lugaa Arabaa beeku wanni hedduu ajaa'iban, Rabbi subhaanahu wa ta'ala aayata takka yookiin ammoo gartee duba hima tokkooni ergaa ajaa'ibaa dabarsa Qur'aana keessatti. Warri lugaa Arabaa beeku, balaagaa warri beeku ni ajaa'iban jechuudha. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. آية نمان هنجيني نمو دبدكون seenaa ummata kanaa yoo xiqqaate 50% ol dubbata. Aayannummaan tokko jiru. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Ummata Saba'iif tahee jiraa jee, ganda isaanii, biyya isaanii keessatti jannataani, masnoo lama qaban jee. Masnoo akkam? Masnoo ajaa'ibaa bitaa fi mirga jirti jee. Jidduu tana bishaanii jira. Masnoo tana isaan kun lafti isaanii, teessumti lafa isaanii gaara lama jidduu jiran jedhan. Galaana hamaatu gizee roobni guddatee lafa isaanii tanarra dhufa. Warra durumarraa qaroomee beeka isaan kun. Gaafa sirraa eegalanii lafti isaanii tun ta galaanaan itti dhuftu tana, galaana kana yoo itti fayyadamne, gaafa bishaan hin jirre, gaafa roobni hin jirre irraa fayyadamne hoo jedhanii, lafa isaanii irraa ol siqanii gaara kanaa fi kana jidduutti hidha yookiin ammoo giddibii tolchatanii jedhe. Giddibiin isaan tolchan kun ka akkami jennaan, giddibii ajaa'ibaa maandisoota, injinaroota qaban hunda wali qabanii dhagaadhaan lafarraa kaasanii ilaa gubba cufan, akka bishaan xiqqashollee hin baanetti. Hulaa sadii irra godhan ammas giddibii tanarratti. Gaafa roobni dhaabbate hulaa gubbaa bananiiti masnoo isaanii tana obaafatan. Hogguu roobni ammas xiqqashoo dhibaawee bishaan gahaa ta'uu baate hulaa lamadaa banan. Yoo bishaan ammas isaanii ga'uu baate hulaa sadeessaa banan. Akkasitti obaafatan. Gaafa bishaan guddate firraa cufan. Galaanarraayis nagee bahan. Bishaan ammaas roobaaf rooba dhabaaf hin saaxilaman. Yoo roobni dhabames ni obaafatanii jedhe. Ni'imaa Rabbi isaan qananii irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wallaahi ni'imaa ajaa'ibaa irra qananii ummata kana. Maal godhee masnoo isaanii tana tan gartee akka ajaa'ibaatti dhaltu godhe. Bishaanii jidduu jira, gamanaan tana seenta, gamanaan kara mirgaa bitaan seenta. Hoggaanii fi ooyruun isaanii tun firiin isaanii biqiltoota adda addaa ta'e irraa nyaatan, avukaadoo, muuza, paappaayya waan hin qabne hin qabdu jaan. Haati takka, dubartiin takka yoo wahiin irraa guurradha jette maal gooti? Dhayxee harkaan akkana guuruudhaan hin darartu. Zambiila isii fudhatteetuma keessachi seenti jaan. Wanti oguu bilchaate fumaafuu dhab dhab jaa. Dhab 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 itti jeetuma zambiila isii guutaaf jaantuma. Maaliif Rabbiin akka ajaa'ibaatti dhaliif jeen. Biqilaa arraan tana ati facaaftu kana nuti arraan tana waa dhaabuu malee akka kana biqiltee akka kana hidda hidhattee maalirraa bahin? Waa takka irraa hin bahin. Rabbal izzati wal jalaal akka fedhe walif fidee ol baasee dhali hogga inni je'een bar addumaa hun dhaabbattu. Gaaf garii kanuma lafatti bubu'e osoo ol hiixatteetiin muran jenne, dubartiin achi seentee kanuma lafa bubu'erraa zambiila isii guuttattee deemti jedha. Duba Rabbiin ni'imaa akkanaa tana irratti qananii jechuudha duba uummata kana. Irraa nyaatan akka fedhanitti, irraa gurguratan akka fedhanitti, gartee duba irraa bashannanan. Duba Rabbi maal jeen? Kuluu min rizqi rabbikum. Rizqii Rabbii keessaniitti irraa nyaadhaa. Arraan tana Rabbi subhaanahu wa ta'ala qabeenya si kennee, waan barbaadu si kennee, yoo si qabe, yoo nyaachuu dadhabde akkam? Nama meeqaatu yoo ni fi gartee karaa hospitaalaa yookiin ammoo dhaabbata fayyaa kana deemtan, kaansariin faallaagaa kana qabee wahuma nyaatan tana gad dabarsuu dadhabuu jira. Ka asiin akkana cinaacha kanaan uranii tuubboon itti naqanii jira. Waanuma nyaatan kana dhandhama gad dabaru kanaa hin beeku, asiin seenaaf jechuun seenuuf. Saniif Rabbiin akkana jedhe: kuluu min rizqi rabbikum. Rizqii Rabbii keessaniitirraa nyaadhaa jee Rabbi yoo siif hayyame, wanni sanirra gaarii hin jirtuu beek. Hin nyaatin jee yoo afaan si qabe, wanni irra sanirra hamtuu hin jirtuu beek. Saniif Rabbi subhaanahu wa ta'ala ummata kana nyaadhaa jeen. Rizqii Rabbii keessaniitirraa nyaadhaa. Washkuruu lahu jeen ammoo. Rabbiif galata galchaa. Ni'imaa Rabbi ogusiif kanne Rabbiif galata galchuu qabda. Maaliin Rabbiif galata galchita? Alhamdulillah, ashukru lillah ni jetta. Kana qofaa miti. Ibaada jabaachuudhaan Rabbii galata galchita. Zulmii dhiisuudhaan Rabbiif galata galchita. If gaqqabuudhaan Rabbiif galata galchita. Qabeenya Rabbi sii kanne kanarraa miskiina sadaqachuudhaan Rabbiif galata galchita. Masjida Rabbii cinaa dhaabbachuudhaan, diin cinaa dhaabbachuudhaan, madarasaa cinaa dhaabbachuudhaan kanaan Rabbiif galata galchita. Qabeenya Rabbi siif kanne kana karaa haraamii yoo deemte, yoo nifi karaarraa baateen fedhii lubbuu teetii guutuuf jettee kara feete yoo deemte, ni'imaa Rabbiitti kafartee jirta jechuudha. Galata Rabbiif hin galchine beeka. Baldatun xayyibatun jeen ammaas Rabbi subhaanahu wa ta'ala hin hambifne. Ayatuma kana keessa jirraa beeka, ammallee dillini naasa'u jiru kun. Baldatun xayyibatun, ganda gaarii isiniif goone jeen. Ganda nagayaa isiniif goone jeen. Nageenya kanneef rabshaan ganda isaanii keessa hin jirtu. Nageenyi kun taphaa miti beeka. Hoggus irraa fudhame beektu. Arraan tana namni nageenya dhabee alaamana isaa irraa buqqa'ee hoggaanii fi gartee duba biyya Islaamaa keessatti rakkachaa jiru ni agarra. Nageenyi kun taphaa miti beeka. Nageenya kana kasiif kannu Rabbi, Rabbumaatu nageenya siif kanna. Ilmi namaa fidachuu hin danda'u jechuudha. Yaa Rabbi nagee nu godhi jedhanii kadhachuun du'aa'ii ajaa'ibaati. Allaahumma aaminnaa fi awxaanina jettee kadhachuun du'aa'ii ajaa'ibaati. Duba gandi san ganda nageyaa Rabbi isaaniif godhe. Nagee qofa, ganda dhukkubarraa bilisaa isaan godhe. Ganda isaanii keessa dhukkubni ammaan tana faca'e, dhukkuba busee, gara kaasaa, maal maal jettu kun tokko hin jiru. Dhukkubni kanaa hogguu dhufee taruma takka nama godhaami. Yeroo xiqqoo duraa'u dhukkubni garaa kaasaa wanni jaamu takka dhageenyee nutuu akka warra fayyaatti garaa kaasaan ka'ee jira. Qulqullina keessan eeggadhaa. Mana fincaaniitti hogguu baatan harka keessan saabunaan dhiqadhaa jechuu turre. Sagaraa dirree irratti hin bayinaa, sagaraa qotadhaa jechuu turre. Kun ammas wauma nama islaamaatti irraa barbaachisu beek. Shari'aan islaamaa shari'aa qulqullinaati jechuudha. Akka warra fayyaatti illee tana barsiisu ture. Dhukkubni kanaa kun hogguu kee maal godha? Ganda hunda taruma takkatti gartee dhabama si godhaa jechuudha. Yeroo xiqqoo dura koronaan addunyaa tana guutuu akkam godhe? Hattaa qabeenya illee namni qabu gabbahee qabeenyuma isaatu maallaqa isaa fuudhee dirree irra facaase. Biyya Xaaliyaan keessatti fakkeenyaaf. Kanaaf yoo qabeenya si kennee dhukkuba si fidees akkas si godhaa jechuudha. Saniif Rabbiin baldatun xayyibatun jeen. Ganda keessan ganda nagayaa isiniif, ganda gaarii nagayaa ka dhukkuba waa takka hin qabne isiniif goone saniif jeen. Dhukkubni takka hin jiru ganda san keessa wi. Mee ni'imuma irra qanani'e laal. Ni'imaa akkanaa hoggus irra qanani'ee galata Rabbiif galchuu qabdi jechuudha. Ganda isaanii keessa tafkiin hin jirtu jaan. Hin jireen hin jirtu jaan. Tukaana wanni jaamu hin jiru jaan. Biimbeen ziiz jettee si cicciniintu tun hin jirtu jaan. Hattaa uummanni san takkaa waan akkanaa agaraniitu hin beekanii. Eeguma dhalatanuu waan kana agaranii hin beekan jaan duba. Namni keessummaa ganda biraarraa hoggaanii fi dhufee huccuu isaanii keessa maaltu jira? Yookaan agartee waan nama nyaatu tafki hin jire minaamina kun hoggaanii fi ganda isaanii keessa dhufan. Manneen isaanii babbareedaa kan hoggaa akkana agaran dhumte wii wanti bakkuma keessatti huccuma san keessatti irraa dhumti jaan. Subhaanallah. Haadhaa min ni'matillah. Ni'imaa Rabbiin ummata sanirra qananii irraa jechuudha. Dhukkuba kana hundarraa nagee isaan godhee kana booda ammas maal godheef? Warabbun ghafuur hin hambifne Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa. Rabbii araarama isiniif godhu yoo ni fi badii dalaydanii dogongortan dhugumaan kara Rabbii hoggaa deebitan Rabbi subhaanahu wa ta'ala isiniif araaramaa jeen duba. Rabbiin isiniif araaramaa jeen ammas boodarrallee tana fideef araaramaa booda jiraa jeen. Duba maaltu maal godhan ummanni kun? Ummata diila kana Rabbi irra qanani'ee nyaataa dhugaatiidha waa hundaan bira dhaabbatee dhukkuballee irraa dhabamsiisee tafkii fi wani nama nyaataatillee biyya isaaniitii dhabamtee fa'a araduu quraana Rabbiiti ibaadaa Rabbiitirraa amantiirraa gara galanii jedhuma. Fa'a araduu gara galan. Isaan kana toora nabiyyoota 13 kanaatti ergame jaan osoo duraan amantiirra jiraniiti ni'imuma tana keessa gara galanii jedhe. Wafii riwaayatiin riwaayaa garii keessatti mootii isaanii yookiin dura bu'aa isaanii kan maqaan isaa Himaar jedhamu tokko jira. Ilmi isaa tokko duraa duunaan saniif jecha gartee duba obsa dhabee aaree kafree jaan. Kafree ummata hundallee kafarsiisee nama gartee biyya san dhufu hundallee akka isaan kafran. Yoonii fi kafruu baatan mataa irraa qaarse jaan. Duba ummanni kun fa'a araduu garagalan فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل جل رب سبحانه وتعالى. غرغلني أرجي فا غبرو يغلن أدو غبرو يغلن أدو سجودو يغلن عبادة ربي خيسا جبال كفر ما إذا بالا سيرن جتدبو منكم نئما دلخنا ربي نرقنني نئما تنرا غرغلن hoggaa isaan garagalan Rabbi maal godhe? Ammaan tana intiqaam qiqaamni dhufuun dirqama jechuudha. Rabbi ni'imaa takka si qanani'ee qixaanni boodarraan dhufuun dirqamaa beeka. Karaa ganduma keenya kanaa yoo as deebine biiti teenya tun yookiin ammoo kombolchi kun duraan akkam ture? Ni beeytan dur farshoo maal maaltu keessa beekamaa ture. Boodarra Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa san hunda keessaa dhabamsiisee ummanni ganda kanaa tokko tahee madarasaa ijaarrachuun masjida ijaarrachuun wal jala yaa'ee farshoo maarreen kun dhabamte. Achi booda Rabbiin risqiillee ganda kana itti kennuu eegale. Asumarraa fakkeenya fudhachuu dandeenyaa jechuudha. Deebi'ee bakka farshoo duraanii sanitti deebi'uu jirra garuu amma. Ka qabeenya qabus asii deemee magaalaa biraa dhaqee achii farshoo dhuguu fi waan adda addaa keessa galaa jira. Ka as jirus shabaabni keenya kanummaan nuti gartee jajjaba jennee eeggannu ka farshoo eegale hisaaba hin qabu. Hattaa baadiyyaa warri baadiyyaa ka duraan farshoo hin beekne haayilaandii farshoo fudhatee galfachuu jira. Farshoo haayilaanditti guyyaa qamaa oolee haayilaandii farshoo fudhatee galee galgala achi dhugee ta biraa keessa bulaa jechuudha. Zinaan babal'achuu jira. Namni jaartii namaa nama jala kajeelu jira. Jaartiin namaa osoo jaarsa jala jirtu alatti waan biraa kajeelu jirti. Haala kanaan wanni kun itti fufnaan akkuma warra sabaa kanatti Rabbiin ni'imaa sun nurraa fudhataa beekaa. Yaa shabaaba keenya keessaa garuu ammaan tana sooshaal miidiyaan kara malee nu oofaa jira, if eeguutu nurraa barbaachisaa jechuudha. Duba ummata kana akkam godhe? Mee gama seenaa isaanii haa deebinu. Fa'arsalnaa alayhim sayla al-arimi. Galaana gartee hidha isaan firraa hidhan san hareefu dubbanne san ni jiraami. Hidha sanirraa galaana itti gad lakkifne jee duba. Galaanni roobni ajaa'ibaa roobeetuma dhufee hidha sanis cabsee mana isaanii hunda awwaalee, ooyruu isaanii hunda awwaalee, waa takka osoo hin hambisin turaab godhee kute. Wabaddalnaahum bijannatayhim jannatayni dhawaatay ukulin khamxin. Ooyruu isaanii san ammoo masnoo isaanii san maaliif jijjiirre jee Rabbiin? Masnoo nyaannummaan isii irraa nyaattu asii gadi hin kuttu. Duraan mi'aan isiidhaa waan biraati jennee arra gurraa muratanii nyaatan garagalte. Hadhaa asii gadi hin kuttu. Ha jiru jechuudha. Kaanoo maaliif bakka buuse Rabbiin? Wa aslin wa shay'in min sidrin qaliil. Birbirsa faa ka waa takka hin dhalle. Muka firumaa hin dhalle ni jiraami. Wahii xiqqoo qurquraa faa, muka qoree qabu kana faa, kanumaa jira bakka waa takka wanni irraa murattu hin jiru. Ha jirus hadhaa laagaa si gadi hin dabru jechuudha. Isaan kafarraa Rabbi maal godhe? Kanatti isaaniif jijjiire jechuudha. Ni'imaa Rabbii takkatti kafarraan qixaanni dhufuusaa hin oolamu. La'in shakartum la aziidannakum wa la'in kafartum inna azaabii la shadiid jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo ni fi kafar, yoo ni fi Rabbiif galata galchitan ni'imaa takka irratti isiniif hin hida, kafarraan ammoo azaabni kiyya jabaadha jedhe. Azaaba akkanaa itti buuse. Ummanni kun akkana ta'e jechuudha. Duba ammas ni'imaa isaanii ta biraa takka Rabbiin himee aayatumatti aanutti: وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى زاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. جمس حتى جي ganda isaanii qofatti itti qanani'uu miti. Qananii tana ganda isaanii qofa keessa hin gooneefi ka'anii hogga imaltuu ka'anii deeman, karam Shaamitti hedduu imaltuu deeman, naggadaaf biyya Shaam dhaqan. Ganda barakaa itti buufne jechuun ganda Shaami, ganda Beetal Maqdis ammaan tana keessa jiru, biyya Filistiin tana, bakka Islaamni har'aan tana irratti miidhamu jiru kana jechuudha. Yaman irraa ka'anii ganda kana hoggaa dhaqan maal godheef Rabbiin ni'imaa imaltuutti illee gan isaanii fi ganda isaan jidduu jiru quran zaahiratan, ganda walitti dhaabbataa godheef. Har'aan tana ati asii kaatee imaltuun deemettee Finfinnee yoon hin deema jette, yoo jidduu tana magaalaan itti qubattee nyaatarraa nyaattu, ta hafuura itti fudhattu yoo hin jiraanne, hangam takka ulfaata? Ni ulfaata, ta'abaa jira jechuudha. Fuudhee Rabbi maal godheef? Ganda walitti aansee godhe. Ganama yoo asirraa ganda isaaniirraa kaan, hoggu sa'a 6 ganda biraa yookiin magaalaa biraa dhaqan, achi qubatanii laaqana nyaatanii hafuura fudhatanii achirraa ammas ka'an. Hoggu magriibaa isa gahan gandatti aanu gahan, achitti hiraata nyaatanii achi bulanii deeman. Namni imaltuu deemu yoo gandi bifa kanaan mijjaa'eef, hatta sinqiin illee hin daran. Sinqii hedduu wanni fudhattu hin jiru. Maal barbaachisa ree? Gandi si dura jira, magaalaan achumarraa nyaachaa deemta malee nyaata boorsa guurrattee yoo deemta, haatee Finfinnee yoo deemte har'a nyaata waa hunda boorsa guurrattee ni deemta? Hin deemtu. Maaliif? Magaalaa si dura jira, tana qubachaa, tana nyaachaa, hafuura fudhachaa deemta jechuudha. Ni'imaa Rabbi irra qananii irraa himmatunis ganda keessatti qananii yoo imaltuu deemtanillee raaha isaa deema. Galgala bakka bulan godheef, ammas magaalaa bulanii jiraa mire? Silaa namni gizee halkanii maal ta'a? Shiftaadhaa fi bineensaa fi saaxilamaa jechuudha. Siiruu fiihaa layaaliya wa ayyaaman aaminii wanni jeef Rabbi subhaanahu wa ta'ala layaaliya, halkan maaliif dura buuse jedha? Maaliif halkan dura buuse aayaa kanarratti? Halkan kana keessa namni imaltuu deemu rakkoo hedduutu isa mudata. Ta'abaatu jira. Shiftaatu jira, bineensaa jira, karaa kana keessa halkan rakkoo jira. Saniif layaaliya halkanoowwan akkasuma guyyaa je'ee dura halkan dura buuse jedha. Qur'aanni Rabbii hikmaa ajaa'ibaa qaba jechuudha. Kana nama wanni ummata Arabaa ajaa'ibsiisu jecha Qur'aanarraa. Duba Rabbi subhaanahu wa ta'ala ummata kana akkanatti gartee tartiiba deeminsaallee safarree fi jaabar Rabbi safaree asirraa ganama kukaan sa'aa akkanaa bakka kanaa ni ga'anii ganda tokko jira. Hogguchirraa kaan makriiba ni ga'anii ganda osuma akkana ja'anii ilaa Shaam deeman. Osoo guyyaa takka bakka itti hafuura baafatan hin dhabin. Kana hunda godhee fi maal jedhan ni beektaa boodarra? Qaaluu rabbanaa baa'id bayna asfaarinaa wa zalamuu anfusahum. Alaikum salaam. Hoggaa kana maal jedhan? Yaa Rabbii keenya jedhan. Nuufi imaltuu teenya bakka itti safara deemnu kana addaan nu fageessi. Mee namni kana jedhan kadhata. Ilmi namaa kun amala isaatirraa quufan danda'u. Quufni hoggaa irra dabre dafee isa tuttuqa ilmi namaa. Ilmi namaa cinqii irra quufa irra hin dandeenye. Akka gaafaan abbaan jifaar nuti cinqiimi quufaa'uu dandeenyeeti hanga ammaa jirraa jee jaani ilma namaa kanaatu dafee quufa kana hin danda'u jaantuba. Yaa Rabbi imaltuu akkana wal biratti hafuura baafachaa deemnu tana dadhabne adda nuu dheereessi. Akka qaceellotti deemnee dadhabnee kaa harattis gaa shiftaaniif wanni meeqa daaraa nama kutuun inni jirtiimi. Akkana ja'anii kadhatan ummanni kun. Gaafa kaan yoo fudhatte ummata nabiyyallaa Muusaa taa'aa nyaadhaa hiijee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nadhii deemaatii fi foon bitintirree bakka jirtanitti isiniif kaninaa taa'aa nyaadhaa jennaan aboo nuti akkana dadhabne teenyee nyaachaa oolu bikka qotannee shunkurtaa fi baaroo fi dubbaa fi waan adda addaa irraa nyaannu nu geessi jedhanii ni bar taa'aa nyaadhaa jennaan taa'anii nyaachuun isaan tuttuyxe ilmi namaa kun quufuman dandeenye jechuudha. Amala kanaa kana Rabbi nurraa hambisa. Amiin. Ilmi namaa quufaas hin danda'u, ol fufuudhuus hin danda'u. Ol fufuunaan ifirraanfate baqa. Ijoolleen hoggaa ol daddarban ifumaafin ol utaalu jira seeti jaan yookaan ol daddarban. Akkasumaami amala ilma namaati jechuudha. Yaa Rabbi imaltuu teenya adda nurraa fageessi. Karaa kanatti rakkoon isaan mudattu. Wazalamuu anfusahum jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lubbuu isaanii fi miidhan je faja'alnaahum ahaadiisa bakka achi booda haasawuma tokko isaan goone je ummata akkanumatti haasawuma bara kana ta'anii kana ta'anii ummanni san daaraa ta'anii jaanii wamazzaqnaahum kulla mumazzaqin isaan bittinneessinee isaan facaafne je kaan bikkataan jira kaan achi qubate kaan achi kaan achi ganda tokkummaan akkasi jiru san kan nagiyaan bikka takka jiree ni'imaa harkachu jiru san facaafnee Rabbiin bittinneessinee haasawa isaan goonee je. Ni'imaa Rabbiin nuuf kanne irratti yoo galata Rabbiif hin galchine. Ni'imaa Rabbiin nuuf kanne irratti alhamdulillah yoo hin janne yoo ni fi gartee duba if gadi hin qabne yoo ol godhanneen yoo baxaraanneen qabeenya Rabbi siif kanneen deemtee yoo zinaa goote bikka adda addaa deemtee farshoo yoo ittiin dhuyde osoo miskiinni meeqa ollaa keetitti gartee agabuu jiru osoo rakkataan meeqa jiru yoo ittiin gartee wasanaa baate Rabbi subhaanahu wa ta'ala qabeenya sanii sirraa fudhatee daaraa si godha. Kanaaf gartee biyyi teenya tunilleen akkasii badii biyya keessa jirtu irratti gartee duba bakka takkaa harka nama sanii qabnee badii bakka sanii yoo hin dhaabne akka ummata kanaatitti gartee duba bibittu hin dhoofne jechuudha. Yoo ulamaa jala hin deemne yoo ulamaa qabannee ulamaadhaan hogganamne akka ummata kanaatitti faja'alnaahum ahaadiisa waan jiru san taane jechuudha. Akkasitti ummanni sabaa kun walumaa galatti ummata gartee duba akkanaa turan akkana bittinnaawan seenaan isaanii dheertuudha gabaabseetumaan hanga isinii hime wanni isirraa hubannu gabaabdumatti maali? Inna fi dhaalika laayaatin likulli sabbaarin shakuur jee Rabbiin dhumarratti. Kana keessa aayata gorsaa jira nama obsuu fi galata Rabbiif galchuuf. Asirraa wanni hubattu namni islaamaa obsa qabaachuu qaba yoo rakkoon takka isa mudatte obsuu qaba. Ni'imaa Rabbi isaaf qananii irratti ammoo Rabbiif galata galchuu qaba. Maal godhuudhaan? Ibaadatti jabaachuudhaan, kara khayrii fiiguudhaan, kara khayrii wal yaamuudhaan. Ni'imaa Rabbi isaaf kanneen if qaqqabuudhaan namni Islaamaa gartee duba Rabbiif galata galchuu qaba jechuudha. Ni'imaan bareedinaatis akkanuma. Arraan tana dubartiin Islaamaa ta Rabbiin bareedina waa xiqqa shoggutti kanne social media irratti baateeti gabaa gabaa nagadatti jechuudha achirratti. Bareedina Rabbiin siif kanne social media irra baatee dhiira meeqa gartee duba achirratti fatanuun, dhiira meeqa gartee fitinaa keessa galchuun, dhiirti isii ilaaltee ijaan zinaa itti godhuun maal isii gooti jechuu duba. Dubartii tana akka Rabbi ni'imaa san irraa fudhatu gooti, akka inumaa gartee isii illee qixaaxu gooti jechuu duba. Ni'imaa Rabbiitiif galata galchuu dhabnaan qixaaxaa booda jireennami. Kanaaf warra gartee seenaa amma dubbanne kanarraa gorsa fudhatee itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Inshaallah gartee kutubaanis geessee jirti, asuma irratti hin gabaabsa. Kuni gartee duba dhaamsa dabraa qabu. Haadha billaahi tawfiiq wa akhiru daawwatii alhamdulillah. Warra waan dubbatame dalagu Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, garuu jamte baritti baananne, isaanin barkaraa sirri ganne, silaa dukkaana keessa daabaane. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار يا رب العالمين. عباد الله، إخواني وأخواتي في الله، أوصيكم جميعا ونفسي بتقوى الله. Obboleen kiyya kan Islaamaa, mataa kiyyaa fi gartee isiniif illee sodaa Rabbiitiin dhaama. وأن نقدم لأنفسنا أعمالا تبيض وجوهنا. Akkasuma ammallee dalagaa guyyaa boruu fuula keenya addeessitu, guyyaa fuulli nama garii addaatee fuulli nama garii gurraachoomu san, dalagaa gartee fuula keenya addeessitu gartee akka dabarfannuun gartee mataa kiyyaa fi isiniifis dhaama. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Guyyaa gartee duba qabeenyaa fi horiin qabnu nuun fayyanne san, nama gartee duba qalbii qulqulluudhaan gartee gama Rabbii dhufe malee jechuudha. عباد الله, obboleen kiyya kan Islaamaa, yaa gabroottan Rabbi, mata dureen kutubaa keenyaa har'aa gabaabaan maal ja'a? صدقوا ما عاهدوا jaatu. Ummanni gartee duba sahaabaa san, jiiliin sahaabaa san, waan Rabbiif ballama seenan hojitti jijjiiran, ni dhugoomsanii ja'a. Akkuma Rabbi سبحانه وتعالى Quraana keessatti dubbatee: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Mu'uminarraa jila, mu'uminarraa dhiiroowwanii jira kan gartee duba waan Rabbiif ballama seenan dhugoomsan. Diin Rabbiitiif ni tumsinaa, ergamaa Rabbii cinaa ni dhaabbannaa, ergamaa Rabbiitiif ni tumsinaa ja'anii ballama Rabbiif seenan san dhugumaan hojitti jijjiiranii jira jaaduma. Mata duree kana maaliif hin filadhe? Arraan tana gartee dhaamsi da'awaan bakka hundarraa ni godhama. Namni gartee akkuma waan aadaa tokkotti ilaalee, khutbaan godhamuun silaahuu gartee wauma jirtu takka akkuma aadaa tokko ilaalee, da'awaa godhamtus akkuma aadaa tokko ilaaleetuma mataa lulee ni dheerattee fi ni gabaabbattee qofa irraa qabatee deemu jira jechuudha. Waan dubbatamu kana hojitti jijjiiruutu nutti ulfaate. Saniifi mee gartee seenaa warra gartee waan Rabbiif ballama seene hojitti jijjiiree san takkaa lama gartee mee dubbadhee, akka gartee qalbiin teenyalleen gartee yoo nu laafte, yoo nu jiite jeeti insha Allah. Abu Dardaa رحمه الله maal jee gaafa kan namni tokko sadaqaa takka hin sadaqatu, sadaqaa akkaan gaarii maalirra namatti waan takka dhaamsa takka himtee namni dhaamsa sanirraa fayyadamuurra wanni akkaan gartee duba namni fayyadu hin jiru jeetuma, wanni akkaan sadaqaan gaariin hin jirtu jee. Kanaaf gartee duba san dubbachuuf yaane jechuu duba. لنحكي لكم حياة جيل لا كالأجيال. Jiruu gartee duba jiilii takka, tuuta tokko, tuuta ummata biraatiin ka addaa, dhiiroowwan tokko dhiiroowwan biraatiin gartee warra addaa. Rijaalun jaa'atuhum da'watul haqq, dhiirowwan da'awaan haqaa itti dhuftee if booda hin deebi'in, qaama isaanii, lubbuu isaanii, waa hunda isaanii gartee kannanii fudhatan jechuudha. Harka isaanii harka ergamaa Rabbii keessa kaayanii achi booda gartee hoggaa ergamaa Rabbiitiif ballama seenan, ilmaan isaaniitii fi lubbuun isaanii, qabeenyi isaanii hundi isaan bira gartee waan laaftuu takka taatee mul'atte jechuudha. Alimuu anna xariiqa aljannati sa'abun, karaan jannataa ulfaataa ta'uu beekan. Jannata arkachuudhaaf laffaatii feesisa, obsa feesisa. Jannanni waan lubbuun jibbituun marfamee jira. Halkan kaatee dhiqattee subii salaatu, akkasuma ammallee gartee duba gizeen lubbuun ka'uu hin feene kaatee ibaadaa godhu, waan adda addaa waan lubbuun hin feeneen jannanni kun marfamee jiraa beekanii, garuu booddi isaa milkii zalaalamii beekanii karaa jannataa kana seenanii jechuudha. Akkasuma ammallee karaan ibiddaa waan lubbuun feete, waan lallaaftu fefeetee lubbuu teetii jala fiignaan, karaan ibiddaa gartee karaa laafaadha, gamanumaan seentaa beekanii irraa fagaatan. Booddeen isaa immoo hongoo zalaalam waan ta'eef jechuudha. Rijaalun isaan san gartee rijaalota. Wa ayyu rijaalin, dhiirowwan akkamii jennaan, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa beey'un an zikrillah. Dhiirowwan isaanii shaakalle nagganni bitii gurguriin dantaan duniyaa isaanii ibaadaa Rabbiitirraa, zikrii Rabbiitirraa warra isaanii shaakal. Duniyaa ni dalagatan, duniyaas akka ajaa'ibaa dalagatan, garuu ibaadaarraa isaan hin shaakaltu. Osoo isaan duniyaa jala fiiganii jum'aan isaan hin dabaru. Ibaadaa Rabbiitirraa duniyaan isaan hin shaakaltu jechuudha. Duniyaa dalagachuun rakkoon qabu, akka ajaa'ibaa dalagachuu qabdu. Garuu ammoo ibaadaarraa, diinirraa si shaakaluu qabu uummata akkasiiti jechuudha. Duba gartee uummanni san Qur'aana ni qara'an akkuma keenyaa kanatti. Akkuma keenyaa kanatti hiikkaa isaatis waa hunda qara'an. Garuu akka keenyaa ifirraa achi hin dhiiban, ifirratti fassaran jedhu. Qur'aana bu'e kana ifirratti fassaran. Gaafa kaan ya'ati ahaduhum ilaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam dhaata yawmin hala'an, tokkoon isaanii guyyaa takka Saabit ibnu Qays ja'aniin maqaan isaa, fiigaa gama ergamaa Rabbii dhufe, rifatee, "Yaa ergamaa Rabbii, gartee dubaan halaakame," jedhe. Hoggaa kana maal taate jennaan, "Ani kun gartee waaniin hin dalaynettiin faarfamuu jaaladha, garuu ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waan hin dalayne, waan hin godhiniin faarfamuu hin jaalatinaa jee, akkamiin taha?" jee fiigaa ergamaa Rabbiitti dhufe. Aayaanni Quraanaa tokko buunaan ifumarra fidan. Waan hin dalagin, waan hin godhin takkatti maqaa barbaaduun gaarii akkan taane Rabbi dubbataa, ani tanaan qaba, akkami jee fiigaa ergamaa Rabbiititti dhufe jedhuma. Isuma kana ammas gaafa kaan gartee duba aayanni Qur'aanaa ni bu'ee, "Yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawti nabiy," yaa warra Rabbitti amane, sagalee teeysan sagalee ergamaa Rabbiitii olitti ol hin fuudhinaa, ergamaa Rabbii irratti sagalee teeysan alayhi salaatu wassalaam ol hin kaasinaa jennaan, Saabit ibnu Qeeysi masjiduma dhufee galuu malee qax jee dhabame. Ergamaa Rabbii bira dhabame, mana isaa gale, mataa isaa qaqqabeetuma mana ta'a. Hoggu salaanni gee dhufe, salaate, gale. Yeroo dheeraa ergamaan Rabbii isa dhabee, "Aboo, Saabit ibnu Qeeysi eessa jiramee naa barbaadaa," jedhe. Barbaadanii manatti itti dhaqan. Hoggaa itti dhaqan kunoo mataa qaqqabee, qalbiin cabxee, akkana ka hollatu kun mana keessa ta'a. "Hay Saabit ibnu Qeeysi, maal taate?" jennaan, "Aboo, ani kasaare, ani warra ibiddaa ta'e," jedhe. "Maaliif?" "Rabbi subhaanahu wa ta'aala sagalee teeysan sagalee ergamaa isaa irratti ol hin fuudhinaa jee, ani uumamaan sagaleen tiyya ni lallabdi," jee. Inni uumamaan nama gizee gartee namni tokko tokko niin dubbadha hoggaa jiru ka lallabu jira. "Sagaleen tiyya uumamaanii gartee niin lallaba. Sagaleen tiyya sagalee ergamaa Rabbii bira dabruun gartee duba shakkii hin qabu. Anuma baanaa kasaare," jee mana gale jedhu. Subhaanallah. Hoggaa kana gurbaan ergamaan Rabbii erge san nabi deebi'ee alayhi salaatu wassalaam, tanaaf akkanatti gartee Saabit ibnu Qeeysi dhabame jennaan, "Aboo, naaf yaami," je'eeni. Hoggaa inni yaame, "Yaa Saabit ibnu Qeys, ati gartee sagaleen teessi duraa taate malee nama akkasiitii miti. Ati gartee duba shahiidee taatee karaa Rabbii keessa warra jannataa ta'uun jaalattu?" jennaan, "Niin jaaladha tana," jennaan, "Tana barbaadaa miree duraanuu." Akkasitti gartee ergamaan Rabbii kanaan tasgabbeeytee gartee isaan biratti if biratti qabe jechuudha. Wanni takka hoggaa dubbatame na baanaa, anaaf wanni kun ja'ame. Wanni kun gartee na laallata jettee gartee if sirreessuudha qabdi jechuudha. Nutti himamaa ooluun tun akka gartee aadaatitti ilaaluu hin qabnu jechuudha. Innahum lam yatalazzazuu bilqur'aani fahasb. Ammas isaan gartee Qur'aana qara'uu qofaa miti, ammas bal amiluu bimuqtadaa, Qur'aana kana itti dalagan, waan Qur'aana irraa itti himame hojiirra oolchan hoggusumatti. Akkamitti? Gaafa kaan Abaa Xalhat al-Ansaarii ja'anii, warra Ansaaraati. Ayaan Qur'aanaa lan tanaalul birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuun, khayritti hin geeysan hanga waan jaalattanirraa kannitanii jennaan, ayaa kana laaleetuma, ayaan kun duba gartee anumarraa eegalaamii jedhe. Ooyruu gartee Beeyruhaa ja'aniin, ooyruu bareedduu takka qabata, akkaan jaalatu qabeenya isaa hundarra ta'e. Ergamaan Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam ooyruu san jala taa'ee bishaan siifaa dhugee, achi keessatti gartee keessa faa rafee qeeyluulaa godhu. Ooyruu akkaan bareeddu ta akkaan namni hundi jaalatu qaba. Yaa ergamaa Rabbii jeen, ooyruun akkaan jaaladhu, qabeenyiniin akkaan jaaladhu kunoo Beeyruhaa tana fuudhii gartee bakka barbaachisu atummaan gartee narraa kan jeen duba. Akkasitti gartee duba Rasuula alayhi salaatu wassalaam gammadee, bakin bakin dhaalika maalun raabixun, aboo waa tolee, waa tolee, san gartee horii tirfaa, waa horii kee Rabbi sii tirfeeyse jeen. Kana qofatti hin dhaabban. Gaafa kaan osoo Qur'aana Rabbii qara'u jiru, ammas umriin isaa deemtee beeka, ammaan tan umriin isaa kuttee amas 80 ga'e, Qur'aana osoo qara'u jiru maal arge? Infiruu kifaafan wa thiqaalan, aboo kara gartee duba da'awaa, kara gartee qabsoodhaa, kara qabsoo jihaadaa bahaa, jaarsaa dargaggeessaan bakka jettu ayata Rabbii osuma qara'u asirra ga'e jedhu, bahaa karaa Rabbii keessatti waan jiru. Hoggaa kana gartee laaleetuma, aboo naa qopheessaa, ilmaan isaa olii yaame, na qopheessaa, anis taraatan isin wajjin deemaa jedhe. Hoggaa kana, yaa Abaa Xalhaa, yaa abbaa keenya, ergamaa Rabbii wajjiis loltee turte, Abuubakrii wajjiis, Umarii wajjiis loltee turte, ati ammaan tana umriin tee amas 80, bikka san gartee duba bira kuttee jirta, uzri qabdaa, taa'i. Lakki, kunoo ayaan Rabbii jaarsaa fi dargaggeessaanis bahaa ja'a, bahuu qabaa, naa qopheessaa jeentuma. Hoggaa dadhaban haaya ja'aniiti gartee duba qopheessaniif. Hoggaa kana gartee arraan tana Rabbi isa milkeessuudhaaf maal godhe? Duulli arraa barraa osoo hin tahin baharirra godhe. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ajri isaa guddisuudhaaf baharirra godhe. Ka'eeti gartee duba doonii yaabbatanii deeman. Osoo dooniidhaan bikka gartee qabsoo sanitti deemu jiranii, karatti gartee dhukkubni hamaan tokko isa qabe. Qabbantichi irratti gartee isa miitee, dhukkubni hamaan tokko isa qabe, ni dhukkubsate, akkaan dhukkubsate. Dhukkubuma saniin du'e jee duba, bishaanuma doonuma san irratti. Hoggaa kana gartee hoggaa du'e maal godhan? Bikka itti awwaalan gaa bishaan walakka jiraniimi, jaziiraa, bishaan walakkaa jaziiraa barbaada itti ajjatan. Ni deeman, ni deeman, guyyaa 7 guutuu deemaniiti bikka jaziiraa lafa gartee bishaan keessaa dhaqan. Guyyaa torban kana huccuu kafanaatiin marameetuma isaan bira ciise. Wallaahi, shurufkaa takkallee gartee duba irraa nagarre jantuma. Namni hoggaa du'e guyyaa 2 3 geenyaan ajaa waan biraati gartee baquu eegale. Abaa Xalhat al-Ansaariin guyyaa 7 gartee dooniidhaan deemanii ka du'ee jiru shurufkaa takka hin qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa urgeessee jiru. Duba jaziiraa warra isaatirraa fagoo, ilmaan isaatirraa, biyya isaatirraa fagoo san keessatti awwaalan. Kuni maal isa miidha jechu duba? Rabbii isaatii wajji walit dhihaachuu fadha innini. Rabbii isaatii wajjin walit dhihaatee jira. Rabbii wajjiin waliif galee jiraatii, wanni gartee gandarraa fagaachuu, gandar dhihaachuu wanni isa yaachisu hin jiru. Fuudhanii jaziiraa sanitti gartee awwaalanii biraa galan. Ajiriin isaa hangasuma takka gartee duba dachaa tahe jechu duba. Ummata akkanaa kan gartee waan dhageyan hojitti jijjiiru turan. Waan dhageenyu hojitti jijjiiruun dirqama nurratti taha jechu duba. Duba gartee kana qofaa miti. Fa'idhaa anta bisuheybin, hoggaani fi gartee duba kabiraatti as dabarru, Suheybin Ruumii jaaniin, seenaa isaa gartee duba namuu ni beeka. Gaafa kaan hoggaani fi ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ka'ee gartee duba isaan biraa godaane kara gartee Madiinaa, inni Makkatti hafe. Qabeenya guddaa achi keessatti horatee jira. Ummanni Qureeshiidha isa kana gartee nuuf eegaa, qabeenya kanaan akka nu keessaa hin deemne jedhanii nama itti godhan. Hoggaa nama isaan to'atu itti godhan, halkan gartee ka'eetuma gabbabaa, ka'eetuma gabbabaa hajee, akka nama gartee garaa yaasutti yeroo hedduu gabbaa isaan kana harkaa ba'uudhaaf. Hoggaa kana laalanii, aboo Laatii fi Uzzaan keenya jedhan, Rabbii isaanii ka gabbaran san baananii, gurbaa gartee garaa yaa'a itti darbe, kunoo gurbaa Laatii fi Uzzaa akkana garaa yaasu jira jedhan duba. Kanaafuu firraa rafaa, gurbaan waa deemuun deemu jaanii hoggaa isaan rafan ka'ee gartee halkan gartee miliqee kutee jedhe. Hoggaani fi kutee xiqqashoo fagaate beekanii ka'anii isa dhaqqaban. Hoggaani fi dhaqqaban tulluu takka irratti ol bahee xiyya isaa baafatee, ammaan booda namaan xiyya hoggaan darbe akkaan isinirraa hin dhabne ni beeytan, yoo natti as yaatan xiyya tanaaniin isin dhawaa jeentuma. Kanaafuu narraa deebi'aa jennaan, nuti gartee waan biraatiin qabeenya nu keessatti horte fudhattee deemtuu hin dandeessu jaani. Qabeenyuma barbaaddanii qabeenya amata meeqa itti laffee walitti qabeenyi haaja qabaafi ergamaa Rabbii wajji wal harkannaan qabeenya kiyya bakka kanaa bakka kanaa dhaqaa baafadha jee isaan qajeelche. Dhaqanii qabeenya isaa achii baafatan, inni gartee duba ergamaa Rabbii biratti gartee kute jechuudha. Rasuula alayhi salaatu wassalaam hogga isaa arke maal jeen? Rabihal bee'u yaa Abaa Yahya, rabihal bee'u yaa Abaa Yahya, yaa Abbaa Yahya, gurgurri kee tirfaawe, gurgurri kee tirfaawe. Qabeenya kee Rabbiif jecha gurgurtee dhufte, waan achii qabdu hunda Rabbiif jecha gurgurtee dhufte, gurgurri kee tirfaawe jeen. Duba jecha ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam jeen kana waa hundarra, duniyaa tana bareedina isii, miidhagina isii, waa hundarra gartee jechisan gartee duba naaf caalaa jee duba. Kanaaf gartee duba nama akkanaa turan jechuun ummanni kun. بارك الله لي ولكم بالقرآن الحكيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر والآيات الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى صحابته الغر الميامين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إخواني وأخواتي في الله، obboleen kiyya kan Islaamaa, duba gartee ummanni arraan tana sadaquu maa aahaduu jennuun kun waan Rabbiif ballama seenan hojitti jijjiiranii dhugoomsan san ummata akka keenyaatiin gartee duba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka isaanii Rabbi nuuf haa godhu. Akka isaaniillee ta'uu dadhabnu, isaanitti gartee duba fakkaachuutu nurraa barbaachisa. Laysa amwaaluhum fahasb, qabeenya isaanii qofaa miti wanni isaan wareegan, bal anfusahum, lubbuu isaaniitillee akkasumatti wareegan jedhe. Mee isaan keessaa seenaa takka dubbadheetiin gabaabsa. Habiib jaanii, shabaaba ajaa'ibaati. Maqaan isaa Habiib jaanii. Gaaf tokko ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam mahimmaa itti gaafatamummaa jabduu takka itti kannee, waraqaa takka fuudhii Musaylimaa bira geessi jeen. Musaylimatul Kazzaab kan gartee ani nabiyyiidha ifin jeesan fuudhii gartee duba isa bira geessi jee waraqaa takka itti kan. Habiibiin gartee duba dhaamsa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam fuudhee bakkaan ga'uudha kaayyoon isaa. Farda isaa fuudhee gaallabaa lafa dheertuu deemee waraqaa ergamaa Rabbii itti kanne Musaylimaa biraan gahe duba. Hoggaani fi gartee Musaylimatti kanne, Musaylimaan waraqaa laalee fuulli isaa iitaawee, iji isaa diddiimaattee aaree, aboo gurbaa kana qabaa naa hidhaa jedhe. Qabanii harka hudduu duubatti hidhan, akka ajaa'ibaatti fuudhanii gartee mana hidhaa darban. Boru ummata walitti qabaatii gurbaa kana naa gayyaamaa jedhe. Kaayyoon isaa maali? Gurbaa kana waan hin taane jechisiisee ummata biraa ka isa jala deemu amansiifachuu barbaade. Hoggaa kana ummata walitti qabee Habiib gabbaasan isaa hidhaa jiru jechuudha. Hoggaa kana maal jeen? Yaa Habiib jeen, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu gartee duba ni amantaa jennaan, ee ni naman, akka ajaa'ibaatti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergamaa isaati, gabricha isaati jeen. Haaya, anoo ergamaa Rabbii ta'uu nani amantaa jee Musaylimaan. Jecha ati jette kana wallaahi gurri kiyya duudaadha, hin dhageenye, jecha kanarraa gurri kiyya duudaa, dhaga'uullee hin qabu jecha kana jee. Hoggaa kana Musaylimaan aaree anjamana godhaa jee, nama tokko ka ablee harka kaayee gartee akkaanii fi inni waan inni fadhu ja'uuf ableedhaan foonsaa irraa muruu cinaa kaayee jira. Namni kun bira dhaabbateet jecha tokko gunni gaafate foonsaa irraa muree isa biratti darbe jedhu. Hoggaa taraa takka gaafate ni mura, ni darba. Lamada Musaylimaan ammaas deebi'ee gaafate. Ergamaan Rabbii Nabi Muhammad ergamaa isaa ta'uu ni amantaa? Ee ni aman. Anoo ergamaa Rabbii ta'uu ni amantaa? Oguu ja'uun, ani tana gartee gurri kiyya hin dhagahu, gurri kiyya duuda jee, ni mura, ammaas foon ni darba. Osuma foon irraa muree darbu, osuma foon irraa muree darbu, foon gartee isaa isa cinaa ol dhaabbate jee duba. Subhaanallah. Foon isaa osoo irraa muruu akkana isa cinaa ol dhaabbate. Jecha takka keessatti gartee sodaatee Ani Musaylimaadhaan ati ergamaa Rabbiiti hin jenneen duba. Jalaa dide Habiibin. Duba gartee dhiigni akka malee irraa yaa'ee osuma foon irraa muruu, osuma foon irraa muruu, tuulaan foonii isa cinaa hoggaa ol dhaabbatu lubbuun isaa gartee duba irraa baate duba. Duba Habiibiin gartee Habiib kaja'aniin sun sahaabtichi sun nama akkanaatti gartee duba ergamaa Rabbiiti jecha wareegame jechuudha. Duba oduun isa kanaa ummaa isaa bira deeyte ammas. Haadha akkanaatiitu zamana kana dhabame. Kanaaf Islaamni gartee duba bikka adda addaa keessaafuu biyya Falastiin keessatti Islaamni akkana miidhamu jiru kun shabaaba akkanaatii fi haadha akkanaatii dhabame. Haati isaa bar mucaan kee akkana qaamni isaa mummuramee gartee osoo mummuramuu dhumee lubbuun irraa baate jennaan, duba maal qaba, kanaafiin guddise jetteen duraanuu. Maalifiin itti laffa'ee asiin gahe? Bakka akkanaa tanaafiin isa guddise. Guddisaan tiyya bar tanaafiin isa guddisee duba jette haati. Haadha ajaa'ibaati, gammaddee maashaa Allah jettee, ilmi kiyya bakka naa arkate, laffaatiin tiyya bakka naa arkatte jette duba haati Habiib. Haadha ajaa'ibaati, haadha akkanaa Rabbi nuuf haa kennu. Duba gartee hoggaanii fi gartee duba gaafa kaan Yamaamaa, lola Yamaamaa irratti Musaylimaan hoggaanii fi gartee Musaylimaa ajjeesanii lafaan dhawan, haati Habiib fiigaa dhufte, saffii waraanaa addaa qabaa addaa qabaa akka leencaatti fiigaa dhufte, akkasitti Musaylimaa baxalaq jee ciisu lafa gallaalte, alhamdulillah gartee duba adawwii Rabbii Rabbii irraa naaf kafale jetti duba. Maata Musaylima wa maata Habiib. Musaylimaanis du'e, Habiibis du'e, isaan lachuu gartee duba galmiti isaanii eeysa garuu adda adda jechuudha. Hoggu kaan gama jannataa deemu, kaan gama ibiddaa deemu. Arraan tana zaalimninis numa du'a, mazluumninis miidhamaanis numa du'a. Ummanni Islaamaa ka miidhamu jiru sanis numa du'a, ka miidhu jiru ka kaafiraa sanis numa du'a. Garuu ammoo gartee duba hoggaa du'an booda gartee murtiin achi booda jechuu duba. Kanaaf gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qalbii akka isaanii, iimaana akka isaanii kana Rabbi nuuf haa kennu. Gaafa kaan gartee duba Uqbaa ibnu Naafi ja'anii, inni kun gartee duba sahaabaa Rasuulaati, da'awaa dhaamsa da'awaa fuudhee karaa gartee biyya Afrikaa kana osoo deemu jiru Madiinaa gartee Qeeyrawaan Madiinaa ja'amtu takka gartee dhufee achi bira dabree bosona Qeeyrawaan ja'amtu takka gubbaa gahe. Bosonti gartee bineensaa fi waan adda addaatiin guutamtee jirti. Bosona san gubbaa dhaabbateeti duba maal jedhe? Nama ajaa'ibaati, Rabbiin gartee waa hunda gartee isaan harka kaayee dirqama gartee bosona san keessa qubateetichi dabruu qaba. Bineensichi keessaa garuu ammoo nama miidha. Itti lallabee maal jeen? Yaa bineensa bosona tana keessa jirtan, nuti gartee ergamaa Rabbiitiitu nu erge yookiin ammoo da'awaadhaaf yaana bobbaarra jirra, yaa bineensa gartee laga kana keessa jiru nurraa baha jeen duba. Bineensumatti lallabee beeka. Bineensa gartee afaan hin beeynetti lallabe, garuu ammoo isaan Rabbi sodaannaan, isaan Rabbiif ajajamnaan, isaan gartee if gaqqabnaan Rabbiif makluuqni hundi isaan sodaatee, makluuqni hundi gartee qaalii isaanii godhe. Bineensi inni dhaamsa kanatti lallabnaan bahaa jennaan bineensi hundi ilmaan isaa fudhatee, ka afaanii fudhatus, ka duydarra fudhatu, ka garaa jala fudhatus, bineensi hundinuu ilmaan isaa fudhatee gartee bosona gallakkise jedhuma. Daqiiqaa waa xiqqoo booda bosonti makluuqa tokko keessa hin jiru keessaa godaanan jedhuma. Akkasitti bosona san qubatee achi booda imala isaa itti fufe. Maaliif jennaan bosona san inni itti raaheessuu hin deemu. Bosona san gartee duba itti raaheessuu fi gartee itti bashannanuuf hin deemu, akka gartee uummanni bikka adda addaa dhaqee bashannanutti da'awaa Islaamummaa gaggeessuu deema ka. Saniif bineensi hundi gartee jalaa baqatee jechuudha. Kanaaf gartee duba yoo nuti qaalii Rabbii goone, yoo nuti waan nutti himamu hadiisaa Quraanatti kan dalaynu taate, Rabbitti Rabbiin akkana makluuqa hunda nu jala yaase jechuudha. Kanaaf insha Allah asumarratti gabaabsinaa, warra waan dubbatametti dalagu Rabbi nu haa taasisu, iimaana akka isaanii kana Rabbi nu haa kennu. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عملا بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا من بيده أمر الدنيا والدين. اللهم أحصي اليهود عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واجعلهم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وفي غزة وفي سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, garuu jamte baritti baananne, isaani barqadaa sirri ganne, silaa dukkaana keessa daabaane.